Har'a maamu sirraa fakkaatan iyyuu wayyaa. Allahu Akbar. Akka deebisee gowwaadha. Maati sidda hin addee mogaa. Kana immoo baduu ballee baduu baay'iftan. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya jirra jirtu nagaadhaan fayyaadha jabaattu. Nu nagaadha alhamdulillah. Eshi. Baga rabbiin guyyaa jimaa jaallatama kabajamaatiin isin gahe inshaallah isa dhufuun illee nu haa gahu. Amiin. Hadha kunoo akkasittiin fataa jennee biddeen keenya waxii kunoo qayis xiqilli xabbafannee wajjiniin jechuudha Baga guyyaa jimaa geettan jedhama. Jedheen faa. Har'a mushurraa fakkaatan ijaa jira keenya agartanii. Heerumuun haadha akka kanaan amma. Kanaan hordoftoota keenya. Kaayidoonis kunoo irra nu dawwara kaatee. Ana qofatu shaayii nyaachuu dide malee. Isaanii amlee nama Kaalidoon cabsan. saantaa bitatee Akkasitiin xibsii xiqililii jedhe. Wajjiniin nyaanne dhugnaa isin dubbifnaa jennee dhufneen isiniin jedha. Jumaan akkam jumaa gaarii isin haa ta'u jennaan. Guyyaan jimaataa. Kun har'a guyyaa jumaataa foontu nuu qalame. Foon obbo Dinnichaa fi foon obbo kan jedhamu xiqillilii. Xiqillilii. Qilleen Maal Nuuf irraa fide kaa. boonaa? Adii Bakka. jalatu jala jira kan Kunuun. isa fakkaatu. Har'a maamu sirraa fakkaatan iyyuu wayyaa. Allahu Akbar. Na ufitat immoo. Bismillah. Bismillah. Nyaannu gaa. Alaan muka. Kottaa nyaadhaa. Singusuu qoyaa qoyaa singusa. Yaaddu garuu Maal yaadu? dhiifama biddeenii Bawo biddeena wajjin rakkina yaaddu. Wallahi meeqa meeqa jira kan yaadu bismillah. Rakkina biddeen yaaduu jechuun. Ilaa kun waa. Walaa rakkina. Maatti godhu. Maam. Shaarbiin immoo hin ta'u. Maam. Wayye. Har'a mushurraa fakkaatan mushurraa roogee. Asukkum. Isa qomoo. Mushurraa roogee. Mushuraa roogeeti. Wayye. Mushurraa roogee miti mushurraa dhumaa. Bakka walitti walitti keenya gara mushurraa ta'e. Mushurraa roogee miti mushurraa dhumaa addisii taane yaadu. Yeroo hundaa cilli cilli jechuun na jaalala. Cilli cilli maal jedhan. Fataa jechuun hin ta'a miti hin ta'a miti. Ganaa hordoftoota kan boqqolloon jira. Bunni danfaa jira. Ganaa fataa danaa jennee wajjiniin taphataa buna keenya dhugne. Kaalid. Allah yahdii ka jedhama miti. Buna keenya dhugne boqqolloo keenya nyaannaa isiniin jedha. Nu waliin tura. Kottaa nyaadhaan waliin tura. Subscribe godhaa. Ganaa waa danuu asirra taphannee jennaan isiniin jedha hordoftoota keenya turtii gaarii oolmaan nyaannaa inshaallah. Ilmoo hoqoo kana dhaabana sirriitti. Karaa baree Akka qabeeyyaa namni namni jira. Cabsi harka kee. Ilaa. Naannes. Harka lama nu baase. Maa kaate ka deebisee gowwaadha. Maati sidda hin addee mogaa. Gowwaa kana sidda yoo dhaabadhu. Ilaa. Yaa Rabbi. Mucha mal. Luqqaatuun kun. Luqqaatuun kun durfoon suusuuf ta'e naa luqqaate deema. Wallaa amma isin kun luqqaate waa Luqqaatu meeqa. kaadhata fadhasa kaadhata. Cinqiidhaan danda'e cinqii. Hey! Gaafuma fuudhaa heeruma yoo kana bareeda yeroo yarraa. Haay! Acha isin. Hello! Babaati. Waalaikum salaam. Mamashi. Jirtu wee? Kuni kana hojii. Maa booda kana immoo baduu ballee baduu baay'iftan. Kunan koo. Maa dugda hin qabin moo? Kun kan mamaati. Kun kan babaati. Nagaadha wallaahi kam isin? Kun duwwaa barbaaddi. Kuni. Waa hin sobinaa. Kuni. Kuni. Kuni kan babaati. Ee hin sobinaa. Kuni kan mamaan barbaachisa. Amma gochuu kaawwaa dhugi kaa. Kanaa hin barbaachisa. Ah ah ah. Qaabii buudhaaf ishee jimaadha galla. Eesh. Daawwattoota keenya irraa sargii jira. Bunni illee danfee jira. Ibsaa egaa. Aasee! Dhiisii kottu. Buna ibsaa. Boqqolloon gubataa. Kenni naa qalee boqqollootti irraa. Qal'oo uffannaan yoo hojjetan. Boqqolloo muka tokko hin qorquu hin falfaluu maal Otoo abbaa kana. fi falfaluu. Kunaa isheedhaa wajjin qal'aa. Kanaaf Kun olchaateetii sana nyaadhaa. Abbaan hortuu. Nyaattu Hojii namaati. Gaarii kana. Bilchaatu bilchaatu. Rakkoo guddaa. Inni kun boqqolloo jedhama ishee ijoollee afaan Oromootiin boqqolloo jedhama. Afaan Amaariffaatiinis boqqolloo jedhama. Miti? Adee? Amma boqqolloo nyaatanii qaawwa iddoo beektu miti. Siyaa ishee dhaqan. Kanaa Achi laale namni si gaafataa jira inni kun sarara dhadhaara. Minno. Kottaa boqqolloo nyaadhaa. Boqqolloo. Wallaahi boqqollootiin hin minyoofti. Mana meeraama. Ana bite kana qofa jira. Kuna bunnillee baay'ee. Mana meeraama. Salaamaaf hin jedhin. Bunnillee baay'ee. Warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya. Kanaan hordoftoota Koo kaayidoota asaara. Seerii godhaa. Laayivii godhaa, sheerii godhaa namni kaayidoo jaallattan kana miti. Nagaadhaas hin jedhiniin. Godhaa. Nayyaannee jedhiniin. Nayyaanee. Maama abbaabaatiyyuu akkan viidiyoo waraabne natti himuu didanii jedhiin. Mama baba tokkoon godoo waraabatti mamuu didanii. Tokko. Ha bunni jala ciimaa leenca fakkaatti. Itti aanan of dikaas. Aboo bismillaahi hajaan keessa mudhii mudhiitti ba'u. Aduwwiin keessan akka buna jabanaa kanaa aartu. Aartu jedhu. Aartu. Ufa wallaaltu. Gubattee akka jabanaa buna kanaa gurraachoftu. Gurraachoftu jedhu. Agurraachoftu. Ani aduwaa abbaa gadaa ta'e maal ta'e. Haa ta'u haa ta'u. Qulatti isaa irratti hin kennuuf. Fataa fataa ነው ዛሬ። Namni du'aa kadhu kan bismillah jedhu. Rabbiin jedhu Waa ishee dhaqan. ilmoo barakaa qabdu naaf haa kennu. Bismillah wassalaatu wassalaam Takbiir. ala rasuulillah Wambaritti ol beekaa akka isaadha. sallallahu alaihi wasallam. Salaam. Rabbiin aadaa keenya nu hundaaf waa baasu. Amiin. Aadaa nurraa haa kaasu. Amiin. Gufuu gufaat nu jalaa haa buqqisu. Amiin. Miqqeenyaa shirreenya nurraa haa qabu. Amiin. Waan nuun tole nurraa haa fageessu. Amiin. Waan nuu tole nutti dhiyeessu. Amiin. Yeroo dhiyootti teenye kana dhaabannee kana gammachuu Rabbiin nu haa agarsiisu. Amiin. Aadaa muraada keenya nuuf haa baasu. Yaa aadaa muraada keenya nuuf haa baasu jedhamu. Aadaa muraada keenya nuuf haa guutu jedhama. Nuuf haa guutaa. Aadaa muraada keenya nuuf haa guutu. Teenyee kana dhaabbannee kana gammachuu. Amiin. Bultii keenya keessa Gaaga. jedhamee hin galin. Amiin. Hundura keenya illee Haati nuuf haa gara eegu. koo maal? Gufuun nu dura haa kaatu. Angooti. Amiin. Yeroo dhiyootti gaaha jennee boo aara galfannee teenyee nyaachuu malee yaaduu cannaqamuu asabuu Rabbiin kana Yaaduma hunda baasu. nurraa fageessu Amiin. aadaa kan keenya immoo hunda nuuf haa baasu. Amiin. Ijoollee biyya Arabaa keessatti dhiphatanu kana rakkatanu kana Hojiitti jabaate. yeroo dhiyootti Rabbiin yaada muraada jaraa guutee fidee biyya jaraa haadha jaraa abbaa jaraa fi obboleetti jaraa obboleessa jaraatti fidee haa galchu. Amiin. Inshaallah. Guyyaan guyyaa jimaataati Rabbiin waan nuun tolle hunda nu mara hundarraa jechuudha. Nurraa fageessuu Rabbiin warra wal jibbu kanallee jaalala gidduu jaraa haa buusu. Biyya keenya nagaa nuuf haa taasisu. Warra sharrii miqqeenyaa hojjetu waan hin taane kana hojjetullee Rabbiin Amiin. keerii ta'a jijjiiru Qeenyaa inshaallah. keenya keenyaa cufaa. Nurraa fageessu waan sharrii sheexanaa waan taane as hojjettu kana immoo Rabbiin nurraa fageessu inshaallah. Allahumma salli qabuma. Allahumma salli. Du'aa yoo ta'e hin ta'u. Ani musiibaan kan dhagaa. Walitti nu haa geessu. Amiin. Akka ixaana kanaa duwwiin haa aartu. Amiin. Aduun gidduu keenya haa baaddu. Amiin. Idimeen kee haa dheeratu. Amiin. Maaloo du'aa hin beeku. Rabbi walii umurii nu haa dheeressu. Amiin. Ilmoo isii gara aartu ilmoo barakaa rabbi nuuf haa godhu. Amiin. Ayuuni ayuunatan muhabbatan kabiiraa ta'u. Amiin. Rabbiin jireenya saalihaa ta'a. Rabbiin rizqii qabdu. Rabbiin hin qabne. Rabbiin Rabbiin nuuf godhu. Allahumma salli. Anuma Taani mootaan hojii. baal. Anuma hordoftoota keenya du'aa kadhataa. Maam. Durba silaa tubboo rabbiin jasi ajaa'ibsu. Baab. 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 Aamin jedhi kaa. Akka du'aa dheeraa miti. Aamin jedhi. Baab. Dubartii jaarsa kan koo ilaaltu, dubartii jaarsa kan koo irra ija buufattu, Rabbiin barakaan guyyaan guyyaa jimaataatti Rabbiin ija si sirraa fageessu. Maaliif? Sikkin Maaliif beekin? Ana malee namni si ilaaluu hin jaalladhu. Arbaatii. Ana malee namni si jaallachuu hin jaalladhu. Kaayidoo qofa na duukaan baate yeroo hin bahu. Kaayidoon si duuka baafa amma. Mucaan kun obboleessa isaatii jedhama namaan. Walaa nama kana jira. Sankara obboleessa keetii jedhama. Kanaan hordoftoota keenya guyyaan guyyaa jimaataa akkasitti fu'aa finnetti jennee buna keenya dhugnee. Oh, chiik chiik. Intaa? Inta'u? Inta wallahi buna akkamiin Istaata ta'anii irraa hin sobu ishee chiik godhu. Kanaaf Isin jaallannaa, isin share kabajnaa. like nu godhaa. Namni viidiyoo kana argitan like. Jajjabeessaa. Jajjabeessaan kun yeroo hundaa silaan samaa. Wallahi yeroo hundi isin kadhannaa akkasuma nu bukka yaabbattan akkasuma nu jajjabeessan kan isin viidiyoo keenya illee nu daawwattan. Kan ta'e yaada gaggaarii. Isinitti isin kadhataa jirra. Maaliif gatiitiin keenya taataniif nu keessan taaneef isin kadhanna malee waa biraatiifis miti hordoftoota keenya. Kanaan Guyyaan guyyaa gaarii isin haa ta'u. nu godhaa waan Yeroo nuti baay'ee. balleessine hundarratti iyyuu. Inshaallah viidiyoo gaggaarii babbareedaa qabannee isiniif dhiyaanna. Warreen immoo maatii keessan surprise gochuu barbaaddan amma maskaramii itti galee maskaramii kanatti buna danfatamaa mana bareechatamaaf waa finnitti jedhama. Intina waggaa ga'uun nama gammachiisa. Hin ta'u. Kanaan- Waggaa lama kabajamu hin ta'u. Kanaan Hin ta'u! maatii keessan gammachiisuu barbaaddan Maaliin gammachiisu? Kan akkasii kunoo akkana bareeddu jechuudha. Kan akkana bareeddu fataa godhamtee hodhamtee. Injazii adeema, injazii no. Fataa godhamtee hodhamtee. Bareeddu kun. Maatii keessaniin isinii gaama surprise isinii goonaa aloo jedhaa lakkoofsa as jala isinii maxxansinaa isiniin jenna hordoftoota keenya. Akkasumallee waan biraa waa jajjachuu barbaaddan amma barumsi banamaa jira shaanxaa ijoollee qodaa ijoollee nyaata ijoollee waan itti kaa'amu waan ittiin mana barumsaa geeffamu waan uffata baqaskiifamu waan meeqa jira. Kanaa yoo warri maatii warri ijoollee qabdan warri obboleettii ilmaan obboleettii gargaaruu barbaaddan uffata gootanii maatii gammachiisuu barbaaddan aloo nuun jechuu dandeessu lakkoofsa as jala isinii keenya. Galatooma, bye bye. Yeroo gaarii qabaadhaa. Yeroo gaarii qabaadhaa.